Wallaahi billaahi irra mana keetti sii dhufee duniyaa akkaan si godhu na laalta. Akkattiin si kakkaayes garsiisa ammaan tanattiin mana kee sii dhufa. Hordoftoota kiyya ammaan tanattiin kee karaa mana duniyaa dhaqee fi waan isiin na gootu takkallee wallaahi waan takka yoo duniyaan na goote anarra ilmoo namaatiin didiqaalaadha. Ablee akka isin qabattee namatti hin dhuftu sananis ablees qabaddeetiin gana jaayiza ta'ee qophaa'ee isii eeggadha. Yeroon karaa kana gabbee deemullee qophaa'eetiin deemuu qaba. Maaliif jennaan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaaliiwwanii fi jajjaalatamoo namaa jirta jirra jirtanii jecha baga jiraattan baga jiraannee baga as keenya isiniin jecha. Har'a yaada haarii tokko maal qabattee dhuftee jechuun gasan hin oolu. Har'a hani wanni qabattee isiniif dhiyaatte yaada haarii tokkoon qabattee isiniif dhiyaadde. Duniyaan akkuma beekamutti ni beektanii isin daawwattoonninis harkaa turtanii waan isin godhaa turte. Edaa abdii akkuma mana siititti yaammattee hogguu inni mana dhaqee wanta jiru ijoollee dhukkubaa kollaa leettee hogguu inni dhaqu ableedhaan ichitti isa qabdee akkasitti inni eega edaa numaa hin dhufnee numaa hin arkinee jechuudha. Maaliif garuu kana hunda maaliif akka kana ta'e hin beekne. Warreen as jalatti yeroo baay'ee gizeenii fi koomantii kannattanilleen duniyaa kabajii jaaladhu maal naan jettanilleen akkasumatti anilleen kabajutti hin jira duniyaan kabajaa dhabdee jirtiin. Duniyaa yoo kabajaa fi wanta barbaaddee gaddiisiin osoo qeensi isaarraa hin cabne gaddiisuu baannaan akkana tana si kaayatiitiin akkana si keessa lallaaquu ta'a dhageessee duniyaa na dhageessa laal. Wallaahi ammaan kara mana duniyaa dhaqaa hordoftoota keenya wallaahi hanga dhuma sagantaa tanaan na faana tura na daawwadhaan isiniin jaa. Duniyaan immoo beeyta waan takka ta duniyaarraa na dhibdee jira. Duniyaa maalirraa qabda? Maalirraa qabda? Maaliif mana kee qabdee wanta gootaan? Osoo qeensi isaa irraa hin cabnetti gadhiisuu baannaan ammaan tanaan sii dhufee akkana si kakkaayee ableetan akkana si keessa gara gaggalchee akkasuma marmaan kee baasee allaattiif darbatamaam na dhageessa na fakkaata. Duniyaa fi yaada kana hunda qabadhee asirra dhiyaaddeefan. Duniyaan jaarsa jibban firrumaa jibban takka jaalattee takka jibbu maali yoo jaalala isaa qabaatte karaa nagayaatiin dhuftee wanta maa duraan osoo inni fuudhin karaa nagayaatiin hin galfatin jaarsasii hanga inni fuudhe ustee ifiitti dhiistee eega inni fuudhe barbaada isaa wanta jettu ilmaan irraa dhukkubaan alaa jettee yaamte malee yoom akkas jedhee dhaqenni eega akkana taate duniyaa naaf atis ganaa waliif tatteenye duniyaa gana wal agarraan siin jaa. Na dhageessaami. Yoo nan duniyaa akkana ableetan akkana wallahi sitti kakkaa'uu baadhee na laaltan daawwattoota kiyya. Kabajee kabajee kabajaa dhabdee bakka isin nama akkana wajji deemuu feete an duniyaa ganaan akkana cafaqee isii gubbaa qaqqabu ta'a. Maaliif jennaan nama tolaa wajji deemuu feetu isin. Nama isii kabaju hin barbaaddu. Nama akkasitti itti kakkaa'ee akkasitti itti kakkaa'ee isii garsiisuu feeti. Saniifuu an amma akkatti itti kakkaa'ee akkana keessa lallaaqee isii akkasii wajji jiraadha malee tola kana hin beektu duniyaan. Duniyaa tolaan hin ganaa wajji jiraadhaa wanni jaamu takka na keessa hin jirtu. Maaliif tolaan si karadhe si karadhe si karadhe si dadhabe maali tolaan si karadhu si sodaadheeti miti bar si kabajeeti bar kabajaan beektu intalati maali namni akka keetii kun gowwaa dammooti nama akkamiin siin jaa takka si kabajee si karadhe si karadhe na ditte eega na diddeefu ammaan tanattiin amma yoon dhufee an abdii arra achii si harkaa baasee sin garsiisin na laaliin siin duniyaa na laalta tamaam. Duniyaa namni akkanatti yoo tola deemtee maal wajji jette hin beektu. Nama akkana gubbaa akkasitti isi gakkaa'ee isii hojii jiraatu feeti malee duniyaan tola tola kana hin beektu. Tola takka ganaa duniyaa wajjin waa daawwattoonni keenyalleen warreen tolaa wajji jiraadhu maal naan jettanii koomantii as jala naa kaa turtan harkaatiin ture. Tolaayyoon wajjin jiraadha jees kun ijoollee dhukkubaa kollaali jettee abbaa manaatiin haafis hamtuu isaa waan garaan nan dandeenyeef qabdee isa gisee akkana gootu garaan kiyya nan danda'u. Duniyaan jaalala isaa yoo qabaatte isii dabaree jira amma bakka jaalala isaa qabaattu bira kuttee jirti isiinillee innillee ganaa jireenya nagaa ofirraa haa jiraatu maaliif hin dhiisne maali isa malee dhiirti biraan ni dhabamte moo maali isiin maaliif isa malee akkam ta'u jirti isa isiin maraattuudha intalti tun fayyaan qabdu duniyaa duniyaa taayiiti gaddii isiin irraan tan yoo tolaan gaddiisu baatte ilaan gazaa tanaas raawus bira ture viidiyoon tun hoggus bira geesse ati isa gaddiisu baannaan an ammaan tana mana keetti si dhufeetiin akkana si kakkaa'ee si kakkaa'ee wallahi ablee tanaarra hanqaan daawwattoota kiyya hangaan mana duniyaa dhaquu ablee tana na harkaan dabdan ara duniyaa akkattiin foon isii akkana marrimaan isiitiin akkana isii diddiree itti lallaaqee ablee tana akkasi fuudhee marrimaan isii keessaa baasee isin garsiisa duniyaa Taabileen na dirte beekaatiin kabajee irraan kafaladhu jee guyyaan mana dhaqees abdi na dura qabee waan inni hin tume takka hin jirtu abdii dura na qabde abdii dura na qabee na tumsiiseetti takka waan isin inni na dura qabee hin jiru ani fiif dhalaa miti an nama akkasiitii miti nyaadheetiin dhugaami dhalaadha anis humna akka isiin qabduun hin qaba naaf firraa dhorke duniyaa naatu firraa dhorke malee guyyaa sanis abdi na duratti hin qabne guyyaa abdiin jirre kan mana si dhaquufis abdiin bira jira. Anguu sanis siifii fi wal qixxeesse malee abdiin wajjin jiru. Saniifuu ammaan tana duniyaa kabajaadhaan gaddiistu gaddiisi gaddiisu baannaan kabajaan beektu akkattiin si kaayee ablee tanu wallaahi har'a akkaan si godhu akkaanan duniyaa godhuuf taa'u. Hanga dhuma sagantaa tanaan na wajjin na faana turaa daawwadhaa daawwattoota kiyya. Yooniin dhaqee kabajaadhaan isiin gaddiisuu baatte akkana dhaqeetiin ablee tanaan akkasitti isii wal qixxeessee nagayaan abdii baasee karaa mana kiyyaa akka inni galu godha. Abdii fi isii ganaa waan wal dabaree maal wali qaban? Maal walirraa qaban? Maal wali qaban? Ilmaan yoo ta'e malee waan wal biraa qaban hin qaban isaan lamaanuu. Kabajaa akka nama takkaatitti eeggadhuu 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 diddee kabajaa eega diddeefuu haadha ilmaanii jennee kabaju jirra. Ilmaan abdii ilmaan kiyya jechuudha. Akka fadhe ta'u ilmaan abdiitis ilmaan kiyya. Duniyaan eega kabajaa wallaalte anis kabajaa isii hojii dhabeetiin hin ganaa naaf isii wal faamne jireenya nagaa ilmaan isaa nin guddisaaf. Saniifu arraan tana duniyaan akkana dhiiga dhiiga akkanattiin yoon isii xureessu baadhe hanqaan dhiiga akkanatti isii xureessu baadhe yoon ani isii moo hanqa isiin akkana dhukkuba natti taate dhukkuba yooniin akkatti itti ta'ee sammuu isii akka isiin maraattee gadhiistu isii godhu baadhe anuun gaatuudha na beeti ganaadhaan hanqa isiiniif wallaale naaf ga'a na dhiisaa jettutti akkasitti akkasitti isii maraachee Baasa isin baasuu ta'a. Baasaan akkatti itti baasan duniyaa hanqa isiniif jibbite maraattee kana huccuu facaaftee deemtu akkasiin isii godhan maaliif jennaan kolkolee na goote gaa sammuu tiyya maaliif kolkolee na godhuu feeti isin ani isii kabajatin isii dhiisu jiraami kabajaa maaliif wallaalti yoo akkasitti nagayaan jireenya kiyya akkaan hin jiraadhu hin feetuu isin harkutti hin jira anis jireenya kana akka isin jibbituun isii godha isin ana jireenya jibbisiisuu feetimi hangana irra booda isii daawwataniin jireenya akkana uu godhee akkasitti hanqa isin maraattee uwwa jettu isii godhuu ta'u. Maaliif jennaan kabajaa diddee jaalalan beektu nama jaalatan jaalala beeku jira nama jibban jibbaa beeku jira jaalalan beektu jibbaallee hin beektu isiin nooma bakka waan takka hin beekne. Maaliif abdii isii jibbee na fuudheemi yoo jibbaa isaa qabaatte akkuma inni isii jibbee na fuudhetti jibbaa isaa qabaannaan heerumuu Heerumuu baattee ilmaan kiyyaan guddifadheettus dhalaadhaa teessee naamusaan jiraachuu maal ilmaan kee dhukkuba koon laali koon maarroo ta'e jettee yaammattee manatti nama wanta godhuun maali isin duniyaa na dhageessaa laal ammaan tanatti jechuun akkaan haareetti na ol baafadhu yoo naan jechuu deemte malee an baalageedha fiifuu wallaahi billaahi ani fiifuu baalagee laal akkanatti jireenya jibbitee deemtu maraattuu macarrashaa saniifuu na maraachin ifiifillee if hin maraachin sittiin himaa gadhiisi kabajaan kabajaan gadhiisu baannaan akkanatti qabu gaa masaanuu jechuun ni beektanii waan jeesnii mun qabu namni masaanuu qabu dirqama if eeggachuu qaba. Sanumaafuu kabajaas waan takka namni nama waa beeku jira waan takka hin beektu anilleen akkaan isii daran akkana of ta'u akkas na godhu jirti. Ni beektan waa'ee duniyaarraa waan isin himuu qabu intalti ta yaa'ee if uumamte jechuu dandeessa. Yaa'uma tanaaf dhaabbataa bakka akkana koonistaantiin uuma yaa'ee qaamnummaan isii sanuu qaama yaa'eef uumamee fakkaata. Anta isii daranii oowwituu danfituu isii caalaa akkasitti maraattee akkasi kafana darbitee deemtu san ta'uu nan beektu. Arra booda garuu wal faamna naa isin. Wal faamneeti akkasitti takka takka kanaaf isinillee wal baasnee hanga isinillee naaf amantutti an duniyaa jalaa mataa qaqqabadhee hin jiraadhu. Duniyaa nama amanuu feete ani immoo isii hin amanuuf. Hin amansiisa malee hin amanuuf. Maaliif jennaan jaarsa isii an irratti heerumuu dhiisuu na jaalatee na fuudhee jaaladheetiin heerume. Saniifuu kabajaa maarree jinnii isni takka hin jirtu gana akkattiin akka isiin wallaahi akkana if wallaaltee ka uu uu jettee iyyitu akkasiin isii godha. Maaliif jennaan isiitu tanaan naaf dhufe. Isii saniin naa dhufe malee an waan hin barbaade isii wanta jiru takka hin qabu. Duniyaa si kabaje si kabaje si kabaje kabajaa dadhabdeemi eega kabajaa dhabdeefu wallaahi gana akkatti ilaa ablee tana yooni nan akkana duniyaa jechuun bakka biraa dhiisi hudduu isiitiin akkana isii diddira hudduu isii akkanatti duniyaa maaliif jennaan namni isiin mataa na dirteemi hanga isiin mataa na dirte san akkattiin hudduu isii isii diddiruutu ganaa maaliif jennaan kabajee kabajee kabajaa dadhabde ganaa akkattiin laa hanga isiin uu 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 jettee wallaahi akkana maraattee huccuu facaaftee deemtuttiin akkasiin isii godha abdii immoo ammaan ammaan dhaqee daawwattoota kiyya ammaan tanattiin dhaqee mana duniyaa ka'ee karaa mana duniyaa deeme ammaan tanattiin baasaanii Duniyaa na dhageessa na fakkaata. Abdi ammaan dhufee baasaa waan takka wanni ati fiddu hin jirtu kabajaa fi jaalalaan gadhiisi jeessa. Eegeessi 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 dadhabe ammaan tana gizeen an siif dhufe. Akkattiin si gaddiisisiisa, akkattiin abdi fuudhee deema, akkana laal foon kee akkana, wallahi dhiiga kee dhiiga sarees godheetiin. Ati deengadda matana jirteemi, akka garaa keetis kakkaayetiin akkasitti abdi fuudhee si garsiisa. Tamaam, wal faamna naafiyati. Atis dhala, anis dhala, wal faamna naafiyati. Tamaam, akkasuma na eeggadhu duniyaa. Amma qaxxitaa keetiin daawwattoota kiyya karaa mana duniyaa deemee duniyaa akkasii ablee garaa isiititti isii kaayee isin garsiisa. Hanga dhuma sagantaa tanaan na faana turaan afeerraa ta'e.